Salaata yaana. Kanaas ni qaraana kana. Quraanaas. Quraan shayiniin jiru. Sheekha bakka bakka jiru deemnee barbaanna barra. Yeroon qabnu beektaa? Yeroon Daqiiqaa isin qabda. Mancaa kiyya kana na biraan fageessin itti mancaa kana bira dhabuun fedhu. Yesuus hawaa qaala Yesuus amma rabbuma ta'uu baddeen amma har'umarraa eegallee xaarannu mootummaa mootummaan eessa jirtu mootummaan rabbuma laalu gana wanni beekuu qabnu naafeeti. Duraanuu bara nuti wallaalummaa teenya. Wallaalummaa teenya ani malee mootummaa jireenya ani malee nuti immoo waan biyyi keessa jirtu quban qabnu amma naafeeti gana hamaruma rabbii deebuu qofa amma naafeeti. Warra akka keenyaa hundaaf. Maaltu nurraa hir'ume yaadumaa kophaa nu baase malee. Waan irraa isin irraa hir'u isinii uume. Maaltu nurraa hir'u daakee? Mee waan takka waan kana yoo gootan. Yaadni kun isinuma Egaa nu bira amma. Rabbi isin yaa laaffisu. Rabbi isin yaa laaffisu. Booddee teessan numaan eegan garuu. Booddeen teenya salaata qabaadhaa imaanni isiniif dabalama. Booddeen teenya silaas kaa booddeen teenya milkiidha boonu du'auma figgoona. Du'auma figgoona du'aa'ee. Jarri san seeyisee amee Ahmad fi Mahmud. Kun jarri jarri har tokko miti kalee gorsee gorsee hin dadhabe kun jara. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا سلام مالي مالتو سيادة وبعدين مدير حالو ميرو خنا جول قبدي حالو ميرو خنا جول قبدي jireenya qaala'ee kana akkana waan mootummaan kun nurra goggodu jiru kana wajji bakka inuma yaada hamaa fi haala akka ta'e nu galchee. Way ajaa'iba ammoo boo namoota akkanuma yaaddoo jira maal isa? Namoota akkanuma dhugaadha. Walirra namatti hammaatti malee. Aboo afaanuma mootummaa kanaa wallaale. Maali zaban kana bakka yaaddooma yaaddoo maali kana? Na dibdee bara jireenya kaan ni qaaleessa hogguta kana irra kashoomsa ka uummataa gabbuusa. Wanni keenya ta'e magaalaa geessine nu bitamtu. Anis amma akkanumatti yaaddee yaaddee yaaddoo ajjeefteetiin dhufe firraana. Midhaan ati midhaan yoo magaalaa geeffatte sin gurguramu akka ati feetutti hin gurguratu garuu yoo gurgurte bitachuu hin dandeessu. Dandeessu maaliif akkana qoy? Maali aboo na dhibdee bara nuti tun anis akkanumatti na yaaddeessiteeti. Aboo haala akkanuma wajjin ammas jibaanu ammas ni rakishoomee ajaanii. Qotee jimaanis rakishoomee qoy rakishee qotee jimaanis noor. Amma falma falma biraatu dhabne mee mee nu kaasi mee afaan kaanneeti karaa dalagaa kaan amma yeroo. Yeroon qabnu beektaa? Yeroon dahaba jaan. Caayaa caayaa jalannee afaan fidaddeetiin gadhufa dalagaa. Ayyaa. Ayyaa ayyaa. Injifannoo Firaansiin kan xumurate taphoonni kunneen arraasti fufanii kan gaggeeffamanii taphoota har'a gaggeeffaman keessaa Tapha kubbaa miilaa jiran taasisan waa'ee tapha kubbaa miilaa jiran kana akkasumas jiran Awaan irraa cufu uummata kanaan hin feene. Waan keeriin haasa'u yeroo takka. Yaa wadi isa bara dhaggeeffachuu fedha. Fedhu boon isaan kanaan jibba. Ati duraanuu bara isin beekaa hin dhaggeeffattu bara. jalqabarra kaasee Mee amma afaan kaayyanneeti arbaa gaggeeffamu karaa dalagaa kaanu malee. Afaan kaanu maal hojjetanne? Jimaan kana. Isirraan cufa. akkaataa sagantaa beenjii Nurraa irraa cufu hin feenu. Awaan dhaggeeffanna. Hin feenu hin barbaannu haasoma isaaniitti. Waan gaarii illee Bakka asirra kaayi afaan kaadhu. kan taphatu Asirra kaayi afaan garee kaadhu. ramaddii aja Ayyaa. Ciqilee isin qabda. Mancaa kiyya kana na biraan fageessin itti mancaa kana bira dhabuun fedhu. Asuma naa kaayila. Dhageeffadhuun cufiin firraa asuma kaayyadhu malee narraa achi qabi. Dhiisi. Kabajuma ta'eetiifu ati waan hedduu dhageeffachuun feeneef kabajuma ta'eetiif sirraan cufa gurree ati qabbanaa'u. Deemaan dhufte ati duraanuu waan akkanaan dandeessu laayisi waa'ee biyyaa hordofuu hin dandeessu laayisi akkaataa. Numa dhageessaa silaa dhiisi hin fedhu. Jimaatti sii ta'u. Jimaa. Jimaa dhiisiniin qaba kun. Ni qabda? Xiqquma asirra nuu kaa'i malee. Hayyaa ay awwa saayibni keenya Abdalla san dhufe. Ay awwa dhufee. Dhufe kaawwa. Awwa dhufe kaawwa ay. Eeysaa rabbi si fide duraanuu. Arramma akkam rabbi si fide? Ay eeysaa nu bira si fide irra haaliqni. Maal eessaan ta'insa? Khayrumaaf. Awwa khayrumaaf tatteenyaamee yaabbalees. Maaltu isin qabe yaada maaltu isin qabate? Arra kophaa tattaa gama afaan kaaddaa nuun jette. Maal yaadni kanaafu? Aboo. Awwa akkanuma tatteenyee kunoo. Yaada kana biraa lakkisuuf isin karaa malee jirtanii bara. Isin karaa isinii karaa malee jira. Yaa saahiba kiyya na dhagaye ati kun wanni inni na bira dhufuu kee duraanis hedduu sin feeneef maal? Lakkii. Karaarra hin jirtan mee maaltu karaarra jiraachuu nu dhorka? Ee kaanuu Awwa waan fakkaatu isinirraa hir'uudha bara. Maaltu nurraa hir'u mee yaadumaa kophaa nu baase malee. Waan irraa isinirraa hir'u isinii uume. Maaltu nurraa hir'u daakee? Mee waan takka waan kana yoo gootan. Yaadni kun isinumaa waan qabatu. Numaa waan qabatu. Ee waan tana yoo. Jalaa ni baana. Ee ni baatan. Saniifuu. Mee maali isin wanni ati akkana himuu deemtu tun? Salaata. Aboo ati waan sirraa wayyaa himu jirta. Salaata ni qabdani. Salaatu muslimaa mi salaata xaaruma hin qabne malee. Xaaruma hin qabne malee salaata. Salaata kaa yeroo garii numa salaanna. Yoo salaata kana qabaattan imaanni keessan isiniif dabalamaa deema. Ee dhugaa akkasuma silaa amma hin dhaqqabnu kaa saahiba kiyyammata waa'ee gama salaataa nurraa dhiisi. Jiruun nu qaaloo jiruun afaan nu wallaalchifte ati salaata kam nutti haasofte? Jiruun kisiisan isiniif rakkisuu Biyya salaata kana qabattan An imaanni keessan isiniif guutamaa deema. An mootummaa kanaarra jiru imaanaan nu guutama. Nagarra jiran. Jiruun nu rakisha an takkaa waan bira hin jirtu tun. Salaata qabaannaan imaanni keessan siif dabalamaa deema. Eenyu je? Rabbiin je. Eessa keessatti? Mokkoo qabdaati. Eessa keessatti kana je? Inna salaata tanaa. Awoo inna salaata tanahaa quraanarra jirti malee ammaas hin jirtu. Amma ati afaan nu goggoysiniiti. Amma afaan kaayyannee dalaga akka wayaana. Egaa nu bira amma. Rabbi isin yaa laaffisu. Rabbi isin yaa laaffisu. Booddee teessan numaan eegan garuu. Booddeen teenya salaata qabaadhaa imaanni isiniif dabalama. Booddeen teenya silaayis kaa booddeen teenya milkiidha boonu du'auma figgoona. Du'auma figgoona du'aa'ee. Nunoo jireenya kana jiraachuu jirra ati eessa salaata nu himta as dhufte. Jireenya kana kana keessa jiraachaati salaata ni salaanna gaafa rabbi nu kanne rabbi nutti haa kannu yaa rabbi. Imaanni isiniif dabalama. Yaa rabbi yaa rabbi nutti haa kannu dura. Gaafa rabbi nu kanne ni salaanna. Ayyo isinitti haa kannu. Yaada keessan kana dadhabadhe isin biraa hin kaa rabbi isinirraa laaffisu garuu. Awwa saahiba kiyya taa'i. Lakki lakki niin deema. Yaada keessan kana garuu rabbi isinirraa laaffisu. Niin deema nageetta ta'a. Aamin aamin du'auma godhi haga. Ayyee du'aa niin godha nageetti. Du'auma godhi mee ati si haa laaffisu. Aamin aamin. Deem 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 jabaa si haa baasu abbaa kiyya dur. Maal? Duraanuu duraanuu kana. Deem deem ati. Atume salaata. Boo deem baga rabbi si oofee deem. Waan nu dararata. Awoo. Ifiifuu kan jiruunu shaadaa nu qabachiisu jirtu salaata bakka. Dhiiroo isaan kun mee akkami mee salaata kan akkami isa nuti garuu dhiis rabbi nutti haa kannu duree. Rabbi nutti haa kannu ni salaanna. Ni salaanna salaatuun silaa gaaruma. Eeqa ogguu masjiida jaanis numa kakannatee masjiidaas numa jaaru tuman salaanne malee. Tuman salaanne malee beektaa. Masjiida hin agarre akkatti jaaru masjiida ogguu masjiidaa ni kannanna. Ay boo an qarshii meeqaan kanne deengatti qarshii 10,000 hin kannine. Bara kana jaani hin qeebalamu jaani erjoo salaatan qaban. Boo maal hin qeebalamne minurraa dhiisa. Maal hin qeebalamne maaliif hin qeebalamne eenyu je. Hin qeebalamtuu darasaan bakka gisee hunda masjiida irraa gisee haasa'u. Deem deem ni qeebalamti deem hin feenu ni qeebalamti ni qeebalamti. Ni qeebalamti. Ni qeebalamti. Yaa rabbi nu haa qeebalu gaa afiifuu akkana jirra. Ni qeebalamti nurraa dhiisi atiis amma dalaga kana nu kaasime. Dalaga kana. Dalaga kana. Bakka afaan kana ni gaya. Afaan kana taa'uun. Atis karaa ooyiruu ol deemtaa mi? Ooyiruutti ol deemaati. Ay anis mee hanga kanaan akkanatti cidhee daagaa lamaan kanaan walitti dhee ni godha. Asiriinis keessa beekama. Ooyiruu jimaa ta'olii sanis boruun dhaqee haafa amman dhaqqabu. Aboo jimaanuu. Jimaan amma qaala'uuf deema jaanii barga. Aboo maal mee kee mee waan qaalii sanatti dhiisi mee kee itti deema waan qaalii hin dhageenye. Raadoona kiyya kana dhabuu hin danda'u. Fudhadhuu deemi na siinarraa kaasi deem deem anuun fedhu. An dhabuu hin danda'u raadoona kiyya kana. Atis karaa ooyiruu deemtaa immoo? An kun hanguma kana walitti as dhee. Haya haya. Wanni ta'a. Raadoona kiyya kana dhabuu hin danda'u karaa ooyiruutti nitti deema. Deem deem deem. Ayyee ayyee. Hakaafaa kana naas kennime. Hakaafaadha. Haa. Duubaan dhaqqabi yaa Khaaliq. Ah. Yaa jabaa jabeenya si qaba, yaa jabaa jabeenya si qaba. Oo aboo irraas moo aboo wallahi mootummaa kana wal dhibne wallahi wallahi hay akkamitti duraanis jimaa keenya akkana riqishoomtee ammaas deebi'ee goo wallahi akkana wayii danda'an aboo nuti ay arraas masjiida nurraa diigee moo waan dandeenyu nuti duraanuu akkana mootummaa kana wal dadhabnee jirra hin dhiisnu kam isaa hay mee qoy saayiba kiyya saniif hin dhaqee himaa. محمد السلام عليكم. وعليكم السلام. Maali bara aaree nama aaree deemtu fakkaata maali maal taate? Ati gaa duraanuu naafi ati cinqumaa ayyaana ammas cinqii biraan na fidde deemii narraasi. Bar masjida diiganii masjida diiganii. Masjida maal? Masjida. Masjiduma keenya moo haa? Keenya ayya ka muslima. Maaltu diiga? Ayya wanti Shimallisii fi Abiyyi irra wal ta'anii diiganii masjida kana. Diigame jaan. Haaya ammaas tana ji. Ammaas tana duraan jireenya nu qaaleessan arra masjida diigame. Eenyaani qaale. Masjidaani diigame. Jimaa keenyaani rakisu. Amma tireen amma isuma sanii deemna isuma sanii deemna. Amma karaa saba haadha asirraa horree deemna horree asirraa horree deemna. Deemna bakka inni jiru lubbuu teenya jidduu meeqam ta'an. Nu qaalee jireenya haala kanaan wanni gamaa kaafuutu hin galle hin galle. Islaamaatiin irra hordofaa jira. Bakka saniifuu hordoffiin kee niyaa ta'e keessatti barnoota diin islaamaa akka. Jarri san isee amee Ahmad fi Muhammad haa. Kun jarri jara hiraar tokko miti kalee gorsee gorsee hin dadhabe kun jara jara hiraar hin fixe. Yaamnuu mee isaan san. Dhiisi bakka ani bakka kun jara hiraar tokko war jarri. Isa yaansa isaan hoosita. Oo kanuma yaan jara hiraarsaa wayii waan hin taane taanii haasa'anii jara hiraar tokko. Hiraaruma cinquma salaatanii. Saayya salaata yoo itti dubbatte yaanni isaanii siin lolaniiru. Duba isaan kun akkamumaaf deemanu? Aboo jireenyumaan nuqqaate jaaniituma waa'uma addunyaa tanaa fi tana haasa'anii yaaduma isaaniitu wallaaleetu yaaduma keessan kanaa rabbi isin irraa qabu jee. Isaan jireenyumaaf cinqatanii wayi. Yaanni isaanii onni isaa yaadan jireenyu. Itti bakka isin hamma dandeenyu. Gafuteetiin kaa magaala moo maal jettan sa? Asiin gafuteetiin magaalaa akkas gaafa namni biyya dhaqe. Jaabbolee goofartii bare. Barre waan dhaladhee nagarree waan akkasii. Maal godhe? Samaatti beeka fira mootii tokko biraan dhaqayeetiin eegaan dhaladhee waan dhayne. Ati Ahmadii fi Muhammadii isa eessa jiran? Isaan kun ani maalitti Waan kana nin qooma nin qooma namticha kana taa'e. Akkam jette? Maal maaliif ni hamta? Kottaa meeqa goraa fuula fudhattanii yaatanii. Maal jettan boo? Kottaa meeqa tattaafee dadhabdanii afaan kaattanii xixiqqoo mana kanatti gorreeti afaan kaattanii yaatanii. Karaa dheeraa deemaa dhuftanii. Afaan kaanneetuma afaan kaanneeti yaana. Asii mana kana? Kottaa kottaa seennee afaan kaannee ana. Kottaa kottaa ol bahi. Kottaa ol bahi. Dadhabdanii. Aboo kottu kottu. Hay makaddaan ofii dekaati. Fidi deem fidi deem. Makaddaa fidi mee dafi. Maaluma boosa eessumaa akka deebitanii ganama hin dhufu. Abdi bar. Isin hin dhageenye maal? Dhageenye oolu. Boo jimaa ni rafishe jaan. Boo jimaa taatu ni rafishe. Midhaan ni rafishe. Boo arti rabbi akkuma taanu wallaale garaa nu bubbeessite ammaa tana. Boo afaan wallaalle amma kaanee bara. Irraa akkamitti hin nyaa'u jennee? Hai. Garaa nu gubate. Yaabbolee isoo biyyiin bar dhiyoo tana akkumaan asiin gakkuteettiin kara magaalaa kana. Yaabbolee isoo maal jettanii gaabineessa guddaa tokko waan waan akka kaanii eegan tokko. Isaan itti bananii maalumarra wanni kanaa jaa. Keessatti harkeetiin. Daawwitii malloo san. Abiyyiin ganaa wanni hundi ni rafishti. Bakka tolchuuf deema masgiida diigees. Niin jaara dhufa sirriitti hin deebisa. Waa'ee jimaa tokko kam jaa jimaa jimaa. Jimaan amma ol ka'uu deema jaa. Jimaa isin rafishee dura. Rafishe jimaa rafishee. Osumaan raadiyoo dhageeffadhuutu hin dhageeffirra. Jimaa amma bakka qaala'uuf deema jimaanis. Ati daawwitii guddoo san keessatti San keessatti hin dhageessaa. Bara raadiyootti hin dhageeffadhe. An agarsiisanii bara. Si agarsiisanii? Isumaa waa agarsiisu. Isumaa waa agarsiisu. Daawwitii san keessatti dooyteen hin daayitu. Karaa tolaa haasa'u jira. Awwa bareedduudha jeetiin firraa akkamatti egaa kana dalage gurbaan bareeda jeetiin firraa dhiisee bakka akkamatti egaa kana dalagu jiraate wayya jeeni dhiise. Atis walleenuu raadiyoo liqii dhageeffachuutti hin jirtu fakkaata. Dhageeffadhe akkasuma jaa. Dhageeffadhe likkumatti hin dhageeffadhe. Ati duraanuu na hojii dhageeffachuun feetu gaa'e silaa na hojii dhageeffatte dhageesseetiiti. Silaa sittuu ni mukaanu. Amma karaa dheeraa kana laffaanee dhufne. Amma bara nuti itti dhayne jenneetu isuma sanittuu dhayne jennee yaa'u jirra. Waan dogongorina gurbaan waan bareedduu irra jira qophii bareedduu uummateeti. Qophii bareedduu godhu jira amma. Oromoo tanoo akkamiin jira jaa? Oromoon dhiisi galeen makarasiiti. Eegama jimaanis haaqaala'uu. Haaqaala'uu. Awwa eega baanee kunuma dheenye isa kana. Lakki mee ta'a. Amma eega bakka qaaleessuuf deema jaan bar mucaan daawwitii guddoo san keessatti hin arge jee. Sanbar nama agarsiisa. Ati baatee ilaalin mana wal gubbaa tattaa'u tokko jira. Sanirra. Sanirra taanaan inni ni mul'ata bar. Ni mul'ata. Ni mul'ata amma isa amma yoo gubbaa dheenye bar numa agarra bar isa. Muka dheeraa kana gubbaa baanee ilaallu. Muka kana hin jiru daawwitii sana as hin jiru tummayi. Magaalaan dhaqee baranna warra bira ijaa kumaan dhaqetti. Akkasitti arge. Mana wal gubbaa kokkoree taa'u tokkoon argeeni. Mana gaara fakkaatu dhee. San gubbatti yoo ba'an arguun dhaban garuu ni agarta san gubbatti. Waayilii bareedduu bara gurbaan manni jira maallaqa tana warra nuuna qabna bakka akka duraaniitti asii fudhachuun dhiifamte. Tana kanne? Tana kanne. Gurbaan akkana taatu gurbaa gurbaa dhiis hin dhaynu akkana taatu. Maallaqa cufa asumarra nuuna qaqa ammaan tana manguddoon duraan asiin ichi yaadeetuma barbaaddi qabaluma yaade gujuba. Achumatti irraa muratan waan fedhan akka fedhan irraa muratan dura. Amma asumarra naqaaf. Maallaqa magaalumarra hin ta'e. Tole tole amma maan jedhu bakka dhiisi. Awwa karaa dheeraa kana lafaan itti dheenyaa dhiisiisa. Hin dhaynu. Bakka isa birallee dhaquu baannu shimallis hin dheenyu. Dhiisi nurra amma kana eega. Awwa san hin dhiifnu san dhiisi. Eega kanneefu. Dareeru jira. Ay duraanuu jimaan dhoorkamee akka qamadiin bichaa facaatu jaa bara inni. Hay irdaataa silaa bichaa. Qaaleessuuf deema jee bara amma. Qaaleessuuf deema jee. Amma hundi kaa. Ati mana eelaa garagalta hojii dheenyaa. Dhiisi amma ati amma eega qaaleessi. Duraanuu suma raadiyoo irraa hin dhageenyaan jee. Lakki abbaa kiyya gurbaan kun daawwitii guddoo san keessatti hin dhagee jee. Hay gaafirraa ni galla. Tole jee ni galla amma. Ni galla firraa dhiisi gaa. Hay bakka firraa ni galla. Duraan qottoo tana cufa isumaan fudhattanii yaataniisa. Wallaahi hin dhiifnu itti buufnee ni kaanee bara. Boqottootti janaas kan ni yaadama. Awwa gurbaa yaabbolee isoo alaakumaaf kaatan kaan. Awwa ati har'a silaa matuma gubbaa hin gadhoose. Waanuma inni akkana nu hiraarsuu tanaafuu ilaalaan sila irraan ta'e. Du'a meeqa addaan oolchine meeqa amma? Jedhanii ana. Yaa yaa yaa. Aa nageetti. Yaa yaa. Kotto kotto famachaa sanis achi ta'anii ni dhufa. Jabeessi. Jabeessi gaa. Yaa yaa. Yaada nageetti. Waan hamtuun dhageenye. Yaane. Yaane hamtuun hin jirtu. Ijoollee san deengedde abiyyi bira deemne jaanii qotanii ta'u. Maaltu isaan dachaasite walaa kaatii beekee hirla. Meeqa inni gaafata? Maali deengedde qotan jaanii. Deengedde qotan jaanii maali maaltu isin dachaasite? Aboo deengadda abiyyi abiyyi deemne jennee asii qonneeti wayi gaafanne jennee akkasitti hamtuu irraan dhageenye mee Waan hamtuu irraan dhageenye gurbaa wooma gaggaarii malee hogguu nama namummaan nuti dachaasee si biraan geenye hogguu dheenye bakka wooma gaggaarii irraa dhageenye namni hogguu nu himetu. mee mee Sababa sanitti bakka dachaane mee kottaa hunda waliin gatteenye gatteenye haasofina gatteenye haasofina. Jota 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 gatteenye. Jota. Ay mee tattaa jara keenya. Mee odeessa akkami? Nagee. Nagaa isa. Alhamdulillah. Aboo bar dhiyoo tanaa isin ol qonneeti. Abiyyi deemne jennee isiniifin odeessa haa isiniifin hima. Eega nu gaafattaniifu dhiyoo tanaa isimaan ol qonnee abiyyi bira deemne jennee jireenyis ni qaale. Masgiinni ni diigame jennaani saniif ol qonnee akkuma isin ol yaa'u jirrutti jarri tokko nu qabee nutti hime. Aboo abiyyi waan agarre isaa hamtuu dalagu gurbaan toltuma dalagu jira. Mucaan daawwitii guddoo san keessatti hin arge jee. Daawwitii guddoo san maal jaaniin maqaa isii hin beeku an daawwitii guddoo keessatti hin argame. Daawwitii guddoo kana warri magaalaa mana keessa haa ta'e gusan san keessatti hin arge. Gurbaan masgiidaas ni ijaara jee jibaanis haqaala'uu jee jee akkasitti dachaane tanaas gabaadha. Ogguu duraatis beektaa ogguu yaanu sila anaa guyyuu raadiyoon dhaggeeffataa sani sababa sanitti asii kaana deemne. Ogguu deemne kaa ta gurbaatti yerra caalteeti inni na ilaati deemne deemne sila tuma deenya. Sila waan godhuu kaane deenyatuma goona nuti. Isaan nu deebise. Isumaatu nuti. Isaan karaa isin deebise jechuudha. Ee isaan nu deebise. Anis jaruma saniitu. Irra guddaa waattis dhaquu ofirraa amanamummaa ofirraa hin qabu. Lakkee Duraan silaa nuti asii deemu onnumaan qote. Ni sodaatiin isaa eeguu isa eeguu Sodaa miti. Anka gurbaan hamtuu dalagutti hin jiru jennaan. Irraa ka nagan dhayinu jeetiin deebi'ee beektaa. Amma waa bareedduudhaati. Mee mobaayilii ni qabdaa saahiba kan nyaabbi sanitti hin Abdalla sanitti hin dagolaa dhufu. Itti dagolta? Wajji afaan kaayyannaa ree. Ni qabda. Wajji afaan kaayyannaa. Isa saniituutu hedduu xiqqoo nu gorse guysani. Yaa gorsa isaa san dinnee bar nuti tanaafuu rabbiin akkana nu godha wallahi. Aboo adde. Nurra dabalame. Dawaa hiraaraan maaf hime nu maaf hime guysani. Mee mee silkii mobaayilii qabda? Anumaa feetii hiraaraa oola. Mobaayilii Mee qabda? qot moobaayilaan nu barbaada. Mee ilaali haa. Ee hot. Awwa kana nuti isin namaan nu eegu jira. Maali saayibni keenya sana dhufu haa maali tanteenyi qamaan. Namaan nu eegu jira kana gamana dhayinaan. Akkasi. Haya haya nagaa gala gaa. Ayyee ayyee. Haya mee deema. Mee du'aa nu godhaa nutis rabbi hiraar kana isin irraa qabu jaa biitti naguma qabdi nu hin beekne malee Ayyee ayyee. biitti fayyuma qabdi adde. Haa haa nagaa deema. Ayyee ayyee. Biitti fayya qabdi nuyi malee. Aboo irra nu dawwalime saayima keenya sana. Ati hoggaan kottu siin jeessu hin dhufin usiituma kaameeruma qabi dhaabbadhu. Mee irratti hin dawwala. Dawwali dawwali. Irratti nu dawwala kophaas taa'uu hin dandeenyu. Hin dandeenye dhugaadha. Irra nu dawwaleetiin haa dhufanii. Haa dhufu. Hello. Salaam alaikum. Nagaa fayyaa. Mirqaan aboo alhamdulillah isa dabamte zaban kan kootu har'a ol bahe haa wajji qabaanaa kootu. Eessa kutte? Hai, boo kanuma nu dhiiftee mootu boo? Awoo rabbiin hin jaalatu taa'i. Isumaan nu gorsaa olaan guyyuu kana jee rabbiin waan akkanaa isin isaan fadhu. Awoo xiqqoo numa goggorsite yaa awoo mee gorsa keessan illee bar waa hedduu dhabuu hin dandeenyu xiqqoo shayxaanumaan nu godhe malee. Wallaahi. Awoo yaa keessaan hin dhabin kaa xiqqoollee taatu kaa jettee. Ayyee ayyee. Yaa maal jedhe? Aboo gurbaan an isin biran dhufu jaa hanga isin salaata qabattanii rabbiinis rizqii isinitti hin kennu jaa. Hayyaa maaliif? Aboo gurbaan ni tujjaarumee jaan akkaan dhageetti bar namarraa dira dhawoo gaggale jaani. Eega guyya sanii. Wallaahi. Wallaahi. Dira dhawoo galee jaan. Ni tujjaarumee jaan boo gurbaan bar namni salaata qabu silaas akkuma gurbaan baanu dhugaadha. Yaa namni salaata qabu imaana qaba jee bara guutuu anumaan shakke. Guutuu nuumi bar yaa abbaleessoo. Salaata qabaannaan imaanni keenya siif dabalamaa deema. Booddee ta'e sannumaan eegan garuu. Booddee teenya salaata qabaadhaa imaanni isiniif dabalama. Booddee imaana qaba jee namni salaata qabu dalagaa isaa keessaas barakaa jee. Imaana qaba jee imaana qaba jee bar nuu hime inni numaatu. Wayi. Akkasuma manaaf dhimma falli keenya kan nuti qabnu. Dhuguma saniin karaa rabbii deebineetuma salaataa salaatu ibaadaas godhu jiruun duniyaa dhiisi nurraa duniyaan tana waan hiraaraa oollu jimaanis fedhu haaraa shashu mootummaan eessa jirtu mootummaan rabbuma laalu gana wanni beekuu qabnu naafeeti. Duraanuu bar nuti wallaalummaa teenya. Wallaalummaa teenya ani malee mootummaa jireenya ani malee nuti immoo waan biitti keessa jirtu quban qabnu amma naafeeti gana kamaruma rabbii deebuu qofa amma naafeeti. Kalee osoo fi akkasi kunneen isa deenjennee bilaashuma dhumna akkam. Bilaashuma dhumna amma amma mootummaan hawaara keessa hawaa qaaleessus amma rabbuma ta'uu baddeen amma gurbaan deengaddaa san hiraar kun isinirraa cufama rabbiin isin rizqii isinii kenna mee yoo jireenyi qaala'u silaa naafisa nuufisas walumaan ittiin qaala'u. Wayi oggusuun maaf meerin. Booddee ta'e sannumaan eegan garuu. Booddee teenya salaata qabaadhaa imaanni isiniif dabalama. Booddee ta'e sannumaan eegale. Booddee teessanii. Booddeen teenya seenaa taate kam. Seenaa taate. Akkas amma naafeetis mee yoom xaaranna mee xaaranneetuma arrumarraa eegallee xaarannu. Ni eegal maal barbaannaa salaata fardiin jee barennu. Salaata jee fardiin bakka naafeetis arrumarraa eegalleeti xaarannee salaanna. Amma warra akka keenyaa hundaafuu gorsani taana. Gorsani taana ni gorsina ammaas nutis deemnee nama gorsina gana. Hojiin faayidaan qabdu yoo. Ammaasis niyyaa ta'e keessa godhanii jechuu qabdu. Amma booda gana salaatuma salaatuudhaaf jecha rabbi rizqii nu kenna jettee amma isin salaatiin rabbuma gabbaruu jecha salaanna malee. Bakka rabbuma tokkichaaf salaanna. Kan nu ganaa rabbuma nuti. Akkas beeku. Rabbi irra keessaas rabbi qaala isaas beeyneetuma salaatuma ibaaduma rabbii godhuudha. Hanga dandeenyutti dalagaa teenya ni dalaganna ibaadaa teenya sitti fufna nuti ganaa. Ganaa duniyaa tuuluuf jennee diin gadi hin qabnu. Diin gadi hin qabnu ganaa. Bar nuti duraanumaa wamma jee guyyaa dee guyyaa horiyaa konne sanuu bar irra guddaa juma keenyaaf konne malee waa masgidaa miti. Awwa dhugaadha bar dubbiinuu nama laalchifti. Dubbiinuu nama laalchifti boo kolkoloo diinumaa dhuga. Nuti isaan bakka qamadii ni kannaa masjidaas deebisee sababuma saniin jimaalleen qaala'uuf deemaa nuun jennaan nuti taanee Amma nu kaase. Baraan guyyaa sanuu sumaan ilaalaa jiran. Huccuu tanaas bishaan keessa kaanneeti amma yeroon isin kutti salaanis ga'u jira. Salaatuma amma dhufu kanarraa eegalla. Ammas yoo boru jette shayxaan ammas boruma siin Ammas boruma jaa. Akkas amma kaaneeti huccuu tanaas dhiqannee qaama kanaas dhiqannee akkasitti karaa salaataa yaana. Karaa salaataa yaana? Quraanaas ni qaraana kana quraanaas. Quraan shayiniin jiru. Sheekha bakka jiru deemnee barbaanna barra rabbiin bakka takka ta'a barra rabbiin dura ibaadaa dura quraana cufa quraana keessaa cufa dura kakuu bar maal ni beekta quraana keessaa qara ijoo bu'ee jaanii bara akkaan dhageetteen. Qara ijoo. Abdi san bara Abdalla san bara guyyuu anuma gorsa. Abdalla wayyaa. Quraana keessaa je quraana keessaa ka bu'ee je qara ijoo bu'ee je. Ati guyyuu sumaaf maal an guyyuma tokko jesan irra kan. An guyyuun na gorsa bara an beekaatumaan dide malee. Ati duraanuu beekaatumaaf didde kaatu badde lafa. Dhiise mana. Ana son dhagee bara hin taa'u. Aboo rabbi nu haa qajeelchu. Amma arrarraa eegallaan jee bara. Arruma. Arrumarraa eegallaan. Oy haa arraan kana boruu bishaan fidanna. Aboo bishaan amma nan kilaafin gaammas waliin kilaafnu. Kaaneetuma dhiqannee huccuu teenya miccannee bishaan laallannee bishaan laynee asuma kunoo. Asuma yoo laynee asuma illeedha. Hiifanna haaduu amma daddabnaan jirru. Hin daddabnu mukaasi amma mukaasi amma gana Xaharannee salaanna boo nagaa. Bakka aboo dhugaadha warra akka keenyaatiif gorsani taana. Inni gorsani taana. Aboo dhiisi bakka gana Eh, duniyaan faayidaan qabdu. Faayidaan qabdu Salaata ganaa qabaachuu baate. duniyaan faayidaan qabdu. Dhuga baanta bakka. Saayiba.